Harka fuunee akkam jirtu hordoftoota daandii barnootaa nagaan keenya lafa jirtanitti isin haa qaqqabu jechaa guyyaa har'aa kana immoo kanan isiniif qabadheen dhufeen jiru barnoota herregaa kutaa tokkoffaasaa kan jedhu isiniif qabadheen dhufeen jira. Namoonni barnoota kana akka gaariitti isinitti tolee maatii keenya warri ta'uu barbaaddan sabiskiraayib, sheer, foloo gochuu hin dagatinaa. Akkasuma namoonni karaa keessaa barnoota herregaa, barnoota afaan Oromoo fi Ingiliffa, afaan Amaariffaa namoonni barachuu barbaadan karaa lakkoofsa bilbilaa fuula iskiriinii kanarratti argamu kanaan nuu bilbiluu hin dagatinaa. Isa kanaaf herrega kutaa tokkoffaasaa kan jedhu isiniif qabannee dhufnee jira. Namni kamiyyuu namni biizineesii mataasaa hojjetu, hojii dhuunfaasaa kan hojjetu, hojii dhuunfaa kan hojjetu, hojii mootummaas kan hojjetu herrega beekuun dirqamadha waan ta'eef isa kanaaf qabannee dhufnee isiniif jirra. Yoo isinitti tole sabiskiraayib gochuun maatii keenya taasisan jenna. Namoonni immoo barachuu barbaadan karaa waatsaappii, karaa imoo, karaa zuumii, karaa telegiraamii kun karaa lakkoofsa bilbilaa kanaa nuu bilbiluu hin dagatinaa. Isa kanaaf qooyyaboota herregaa keessaa kanan har'a isiniif qabadheen dhufeen jiru qooyyaboota herregaa keessaa qooyyaboota herregaa arfan jiran keessaati ida'uu isiniif qabadheen dhufeen jira. Isa kanaaf isheen mallattoon gidduu kuni ida'uu jedhamti. Isheen gidduu kun immoo mallattoo maaliiti? Mallattoo walqixxaatii jechuudha. Walqixa taatee jechuudha. Isheen tuqaa lama qabdu kuni walqixa jedhamti. Isheen kun immoo ida'uudha. Ida'uun kuni isa gamanaaf isa gamanaa kana walitti fiddee gara tokkotti jijjiirti jechuudha. Isa kanaaf zeeroo ida'uu tokko walqixa meeqa dhufaa? Tokko dhufaa jechuudha. Isa kanaaf lakkoofsi kamiyyuu zeeroo irratti gaafa ida'amu lakkoofsichuma mataasaa ta'a jechuudha. Lakkoofsi kamii lakkoofsi barbaade zeeroo irratti gaafa ida'amu lakkoofsichuma mataasaa ta'a. Asii immoo tokko ida'uu lama walqixa meeqa ta'a? 3 ta'a jechuudha. Lama ida'uu 3 walqixa 5 ta'a jechuudha. Lama ida'uu 3 walqixa 5 ta'a jechuudha. Gamanatti immoo 3 ida'uu 4 walqixa meeqa ta'a? 7 dhufaa jechuudha. 3 ida'uu 4 walqixa 7 dhufaa jechuudha. Gamanatti dhufnee gaafa ilaallu immoo 4 ida'uu 5 walqixa meeqa dhufaa? 9 dhufaa jechuudha. 4 ida'uu 9 5 walqixa 9 dhufaa. 5 ida'uu 6 5 ida'uu 6 immoo walqixa meeqa dhufaa? 11 dhufaa jechuudha. Isa kana kaalkuleeteriidhaan herregdanii kaalkuleet gootanii itti buutanii ilaaluu ishee gochuu ni dandeessu. 6 ida'uu 7 walqixa 13 dhufaa jechuudha. 6 ida'uu 7 walqixa 13 dhufaa jechuudha. 7 ida'uu 8 7 ida'uu 8 walqixa 15 dhufaa. 8 ida'uu 9 8 ida'uu 9 walqixa 17 dhufaa jechuudha. Deebiinsaa kun isa kanadha jechuudha. Warra walqixa duubaa deebii isaaniiti jechuudha. Walqixa booda warri jiranii deebii isaaniiti. 8 ida'uu 9 walqixa 17 dhufaa. 9 ida'uu 10 walqixa 19 dhufaa. 10 ida'uu 11 walqixa 21 ta'a. 10 ida'uu 11 walqixa 21 ta'a jechuudha. 11 ida'uu 12 walqixa 23 akka dhufu beekamaadha. 23 dhufaa jechuudha. 11 irratti 12 meeqa dhufaa? 23 dhufaa jechuudha. Inni itti aanu gamanatti 12 ida'uu 13 walqixa 25 dhufaa jechuudha. 25 dhufaa jechuudha. 13 ida'uu 14 13 ida'uu 14 meeqa dhufaa? 27 ta'a. 27 ta'a. 14 ida'uu 15 14 ida'uu 15 walqixa 29 dhufaa jechuudha. 15 ida'uu 16 15 ida'uu 16 walqixa 21 dhufaa jechuudha. As gamanatti gaafa deebine ilaallu immoo 16 ida'uu 17 walqixa 33 dhufaa jechuudha. 16 ida'uu 17 walqixa 33 dhufaa jechuudha. Okay, erga kana ilaaltanii booda ammas kan itti aanu 17 ida'uu 18 walqixa 35 dhufa. 17 ida'uu 18 35 dhufa. 18 ida'uu 19 walqixa 37 dhufa. 18 ida'uu 19 walqixa 37 dhufa. 19 ida'uu 20
19 ida'uu 20 walqixa 39 dhufaa jechuudha. Walqixa 39 dhufaa. 20 ida'uu 21 20 ida'uu 21 meeqa dhufaa? 41 dhufaa jechuudha deebiinsa 41 dhufaa. 21 ida'uu 22 walqixa 43 ta'a jechuudha. Walqixa 43 ta'a jechuudha. 22 ida'uu 23 walqixa 45. 22 ida'uu 23 walqixa 45 ta'a. 23 ida'uu 23 ida'uu 24 walqixa 47 ta'a jechuudha. Isa kanaaf herregni kutaa lammaffaasaa itti fufa waan ta'eef hanga torban mata duree haaraatiin wal arginutti nagaan nuuf turaa jechuun ergaa keenyadha.